Yesuus Kiristoos siif jedhee isa dhiphate ilaalitii dorgomii fiigi, fiigicha kee qabi. Inni waa'ee kee raawwateera, xumureera waan ta'eef. Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 36 dubbisi dhaqi. Warri Yesuus Kiristoos wajjin turan duukotu buutonni isaa ta'u, warri Yesuus Kiristoos wajjin deemaa turan isa dhiisanii deeman. Yesuus Kiristoos garuu waa'ee keef jecha waan wallaansoo qabee jira waan ta'eef iddoo sun hin sochoone. Waan galmaan ga'u jira dhimma kee, amantii kee galmaan ga'uuf. Isa sirra jiru sun raawwachuudhaaf hanga dhumaatti isa jalqabe sun xumure. Yesuus jalqabbii amantii keenyaatis dhuma amantii keenyaatis aneeffati kan beeknu yoo jiraate jalqaba yoo ta'e dhumas yoo ta'e Yesuus Kiristoos qofadha. Isa laalitii dorgomi, isa laalitii deemi. Isatti ija kee hin buqqifatin. Isatti ija kee buqqiftee biyya lafaa laali, isuma ilaali. Yesuus Kiristoosin gaafa ilaaltu ba'aan kee sirraa bu'a, jireenya haaraa jalqabda, boqonnaa haaraa jalqabda, deemsa haaraa jalqabda. Isa keessatti ni milkoofta, isa keessatti galma kee geessa. Rakkina keessa isa dhiphate fiixaan nu baase ilaaluu qabna. Eenyu? Rakkina keessatti. Yesuus Kiristoos gaafa rukutamu jireenya gaarii keessa dabarsa jettee yaaddaati. Gaafa itti qoosamu mee ilaalime? Gaafa itti tufamu mee ilaalime? Gaafa waraanamu mee ilaalime? Gaafa dabaddabame mee ilaalime? Gaafa waraaname mee ilaalime Yesuus Kiristoos? Eenyuuf wallaansoo qabee jira? Cubbuu kiyyaaf cubbuu keetii wallaansoo qabee jira. Guyyaa qabamee kaasee, guyyaa itti qoofamee kaasee, guyyaa rukutamee kaasee mee ilaalime? Wallaansoo maalii qabee jira? Wallaansoo cubbuu kiyyaaf cubbuu kee nurraa fuudhuutiin qabee jira malee dhimma biraa hin qabu. Inni akka ergamoota keessa isa gadii ta'ee ilaallame wallaansoo qabee jira. Cubbuu koof cubbuu kiyya narraa buusuudhaaf. Keef cubbuu koo kan hunda keenya nurraa buusuudhaaf godhe kana hunduma. Mee ilaali Yesuus Kiristoos. Ati dhugaadhuma raajii yoo taate eenyu si rukute ree? Eenyu ree amma kan si rukute ittiin jedhan? Maaliif jennan inni wallaalaa ta'ee miti. Cubbuu kiyyaaf cubbuu kee raawwachuu wallaalaa ta'ee mul'ate malee. Haaleluyyaa. Isa waa'ee kiyyaa waa'ee keetti wallaansoo qabee fiixaan ba'e ija kee Yesuus ittiin buqqisi. Isarraa yaada kee hin kaafatiin. Isa ilaali dorgomi, isa waa'ee kee xumure, isuma ilaali deemati. Galma kee geessa. Isa keessattis immoo hin milkoofta. Haaleluyyaa. Nutis hanga dhumaatti, nutis hanga dhumaatti isa wajjin cimnee yoo dhaabbanne, isa wajjin hirmaattuu taana. Haga yoomittis siin jedhe, haga dhumaatti isa wajjin isa qabattee, isa amanattee yoo adeemta ta'e Yesuus Kiristoosii wajjin mirga abbaatti hirmaattuu taata. Waa'ee mirga abbaan sitti dubbachaa jira. Dorgommiin ati qabdee jirtu isa kamidha? Aniif ati waan addaa tokko nu eeggata. Wanta adda nu godhu tokko jira. Please waan tokko hubadhu. Aniif ati dorgommii hin qabne tokko wanta adda godhu tokko jira. Isa lafarraa isa tortoree baduuf, isa dhabamuuf miti, isa bara baraaf jiraatu, gonfoo bara baraaf jiraatu, ulfina bara baraaf jiraatu. Haaleluuyaa. Jireenya bara baraatiif, galateeffannaa bara baraatiif isa nu eeggatu dorgomaa jira. Biyyi lafaa waan baay'ee nu dorgoma, qabeenyi baay'ee nu dorgoma, miirri keenya baay'ee nu dorgoma, lola baay'ee nu dorgoma. Biyya lafaatti lola baay'ee qabna. Garuu nuti kan dorgomnee qabnee jirru karaa isa jireenyaa qabannee jirra. Karaa isa tortorre qabannee jirra. Karaa isa ragaa guutuu qabu qabannee jirra. Karaa isa ulfina qabu qabannee jirra. Aniifati kan qabannee jirru, isa dorgommii qabnee kan jirru, isa tortoree baduu miti, isa bara baraan jiraatudha. Gammada obboleettii, gammada obboleessaa. Dorgommiin ati qabdee jirtu dorgommii bu'aa guddaa qabudha. Haaleluuyaa. Haaleluuyaa. Namoota na hordofaa jirtan sirriitti na hubadhaa waan an dubbachaa jiru kana. Yesuus Kiristoos rakkoo isa irra ga'e hundumaa omaatti utuu hin lakkaa'in. Maalitti otoo hin lakkaa'in? Homaatti otoo hin lakkaa'in jedhama. Obsaan fannoo irratti du'ee garuu moo'ichaan mirga Waaqayyoo taa'e jedha. Haaleluuyaa. Waan tokko sitti himu. Dorgommii wayii qabdee jirta yoo ta'e. Waan amma sirra ga'aa jiru, lola amma sirra ga'aa jiru, qorumsa amma sirra ga'aa jiru, jecha amma sirra ga'aa jiru, waraansa amma sirra ga'aa jiru, homaattuu hin lakkaa'in. Homaattuu tokkotti hin lakkaa'in. Homaattuu hin lakkaa'in. Waan tokko sitti himu. Guyyaa tokko mirga argatta. Guyyaa tokko mirgaan dhaabatta. Guyyaa tokko mirgaan lallabda. Guyyaa tokko mirgaan faarfatta. Guyyaa tokko mirgaan mirga abbaa kee teessa. Haleluuyaa. Kanas siin jedhaan. Mirgi kanuma keeti. Moo'ichi kanuma keeti. Booji'uun kanuma keeti. Milkaa'uun kanuma keeti. Warra cimee gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin deemaa jiru. Haleluuyaa. Ilaa dhaggeeffadhu. Mirgi kanuma keeti. Moo'ichi kanuma keeti. Milkaa'umsi kanuma keeti. Haleluuyaa. Guyyaa tokko alaabaa moo'ichaa, faajjii moo'ichaa ol kaafta. Ol kaaftee mul'ifta. Moo'icha keetu addunyaatti mul'ata. Moo'icha keetu dhalootatti mul'ata. Moo'icha keetu biyyatti mul'ata. Moo'icha keetu ifee cululuqee mul'ata. Ameen. Maqaa Yesuus. Moo'icha. Isa amma sirra ga'aa jiru, isa amma sirra ga'aa jiru homaattuu hin lakkaa'in. Ilaa fuuldura kee kan jiru dirree bal'aa si eeggachaa jira. Ilaa fuuldura kee kan jiru eebba bal'aa si eeggachaa jira. Fuuldura kee kan jiru kakuu guddaan si eeggachaa jira. Ilaa fuuldura kee kan jiru iddoo guddaan si eeggachaa jira. Waan amma sirra ga'aa jiru homaattuu hin lakkaa'in. Yesuus Kiristoos ilaaliitii dorgomii fiigi fiigicha keetti. Haleluuyaa. Ameen. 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 Yes. Isa laali fiigi, isa galmaan ga'e. Yesuus Kiristoos waan isa irra ga'e homaattuu hin lakkaa'in, waan isatti dhufe hundumaayyuu moo'atee jedhe. Mirgaan immoo mirga abbaa isaa taa'e jedhe. Yes. Ameen. Mirga tokko si eeggata, mirga tokko si eeggata, mirga abbaa kee, mirga tokko si eeggata, mirga moo'ichaa, mirga tokko si eeggata, mirga dhaaluu, mirga tokko si eeggata, mirga galma ga'uu, mirga tokko si eeggata, mirga faajjii moo'ichaa ol kaaftee dubbachuu. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yes. Yaadni kee akka hin dadhabne, dorgommii kee akka hin dadhabne, qorumsa sitti dhufu akka hin dadhabne, akka immoo akka ati immoo akka mo'attuuf eenyu ilaalessin jedhe. Ija kee Yesuus irraa hin kaafatin. Ameen. Haleluuyaa. Fannoosaa ilaalee fayyani. Fayyoosaa ilaalee. Fannoosaa ilaalee fayyani. Fannoosaa ilaalee. Eenyu ilaaltee fayyite? Eenyu ilaaltee oolta? Eenyu ilaaltee milkoofta? Eenyu ilaaltee mo'atta beekta? Isa qaraani'oo irratti waa hunduma mo'ate isa ilaali mo'adhutis inni immoo xumurameera dhimmichi. Haleluuyaa. Ameen. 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 Haleluuyaa. Waan guddaa tokko sitti himaa dhaggeeffadhu. Waan addaa tokko sitti himaa dhaggeeffadhu. Qorumsa amma qoramaa jirtu, lola ammatti lolamaa jirtu, wallaansoon ammatti qabaa jirtu, hundi isaatu mo'amaadha. Wow. Ameen. It is Amen. defeated. It is defeated. It is defeated. Hundi isaa mo'amaadha. Haleluuyaa. Ameen. Hundi isaa raawwataadha. Ameen. Waan mo'ametu beektaa? Sin mo'adha siin jedhe. Waan mo'ametu beektaa? Sin kuffisa siin jedhe. Waan awwaalametu beektaa? Sin awwaala sin dhoksa siin jedhe. Waan kufetu beektaa? Sin kuffisa lafaan as sidhaa siin jedhe. Waan tokko sitti hima jala sararee. Haleluuyaa. Inni akkas siin jedhaa jiru hundi isaatu mo'amaadha. Yes. Ameen. Haleluuyaa. Meetu. Ameen. Mo'amaadha. የተሸነፈ Haleluuyaa. ነው። የተሸነፈ ነው። Yes. አንቺ የምትሰሙ wanta ati dhagaa jirtu waan mo'ameedha. Ameen. Ameen. Wanti amma sitti hasaasaa jiru gurra keetti, wanti amma sitti haasa'aa jiru ija gurra keetti waan mo'amaadha. Is sodaatin Yes. ati Yes. mo'amteerta jedhee isa Ameen. mo'ame Yesuus Kiristoos ilaali dorgomi ati. Ameen. Isa moo'e jechuudha. Isa moo'e Yesuus Kiristoosin laali dorgomi malee Yesuus Kiristoos moo'ateera isa laali ija kee irraa mul'isin. Ija kee irraa mul'isin. Ija kee irra kaa'e ija kee dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos. Ameen. Ameen. Hallelujah. Hallelujah. Ameen. Ila. Kanaaf Yesuus Kiristoos isa qaraanioo irratti waa'ee kee xumure ilaaltee yoo deemte beektaa? Dhugaa sitti himu galma kee dhaqxee geessa waan barbaadde si fudhatta. Hin milkooftu. Ameen. Guyyaa kana Waaqayyo gooftaa wayii nu fide iddoo kana nu kaa'e wayii na wayii na dubbachiisaa jira wayii na haasofsiisaa jira. Dhugaadha. Isa laaltee galma kee hin geessu. Amma saggoo kee irra waa baay'een jiraachuu danda'a. Qorumsi baay'ee sitti naanna'ee jiraachuu danda'a. Lolli baay'ee sirra jiraachuu danda'a. Yaaddoo baay'ee sirra jiraachuu danda'a. Ani hin beeku. Ari'atama baay'ee qabaachuu dandeessa. Bodee baay'een siif qaramuu danda'a. Boolli baay'een siif qotamuu danda'a. Garuu wanti baay'een jiraachuu danda'a. Waan tokko sitti himani galgala kana. Waan tokko sitti himani guyyaa kana. Dorgommii kee qabii fiigi. Wanta akkan si jiru hundi isaa mo'amaadha. Isa moo'e Yesuus Kiristoos ilaalee dorgomeeti. Ameen. Hallelujah. Amen. Mo'amaadha Yesuus. Hallelujah. Yes. Isuma ilaalee dorgomeeti. ስኬታማ ሰው ትሆናለሽ። ስኬታማ ሰው ትሆናለሽ። Amen. Amen. እምነት ይላል ወገኖቼ፣ ስኬታማ ሰው ትሆናላችሁ። Amen. Ameen. ሃሌሉያ። Amen. Ameen. Mee Yesuusin ilaalee deemedha. Yesuus ilaalee. Yesuus ilaalee deema. Deema. Amen. Yesuus ilaalee deema. Ameen. Yesuusin ilaalee adeema. Ameen. Yesuus Kiristoosin ilaalee dorgoma jedha. Dorgommiitti jirta dhaggeeffadhu. Yesuus Kiristoosin ilaalee dorgoma jedha. Yesuus Kiristoosin ilaalee dorgoma. Ameen. Ameen. Ta'eera maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoos ija keessa mul'isin. Ameen. Makri vaya sikatula barra badia sikatina mahadia. Hallelujah. Amen. Yikalu vaya sikatuna maribadia. Dhimma kee raawwateera raawwateera raawwatameera. Milkooftetti maqaa Yesuus. Galma geessita maqaa Yesuus. Amen. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos wanti si qabuu danda'u hin jiru. Ati qabama. Ameen. Ati sanyii qabamuu miti. Amen. Ati qomoo qabamuu miti. Ati nama qabamuu miti. Ati nama milkaa'u. Amen. Ati nama dorgommee dorgommii kee galmaan gaatu. Yes. Ati nama gombicha fudhatudha. Amen. Ati nama badhaafamudha. Ati nama eebbifamedha. Amen. Haleluuyaa. Ameen. Amen. Maqaa Yesuusin siif ta'eera. Amen. Naaf ta'eera maqaa Yesuusin. Thank you, Holy Lord. Dhugaa dhugaa. Ameen. Hafuurri qulqulluun waan gurguddaa hojjechaa jira. Siif ta'eera, siniif ta'eera maqaa Yesuus. Amen. Naaf ta'eera Maqaa maqaa Yesuus. Yesuusin. Amen. Warri mogoleen kee laafi dhaggeeffadhu. Warri mogoleen keessan laafi dhaggeeffadhu. Utuu Hallelujah. deemtu, utuu dorgomtu, utuu fiigdu, utuu hojjettu, jilbi kee kan si laafe, lolaan jilbi kan si laafe, qorumsaan jilbi kan si laafe, jechaan jilbi kan si laafe, jireenyi kee kan laafe jiru, amantiin kee si jalaa kan dadhabee jiru, mul'anni kee si jalaa kan dadhabee jiru, dorgommii keetti laaftee kan jirtu, galgal guyyaa kana sitti dubbadha. Isuma guddaa ta'e Yesuus Kiristoos ilaali dorgomi inni inni galma dhaga'e galmaatti Amen. galche. Ameen. Amen. Yesuus. Ameen. Yesuusin ani ilaalee dorgoma. Amen. Hallelujah. Amen. Wanti si qabu hin jiru, wanti si dhaabu hin jiru, wanti si mormu hin jiru. Yoo jiraates inni miilla kee jalatti gad darba malee si hin danda'u. Irra ejjettee, irra ejjettee, irra ejjettee, irra deemtee, irra deemtee, irra deemtee galma kee gadi. Gaara dhaabbattee gadi ilaalta. Gaara dhaabbattee gadi si ilaalta. Irra dhaabbattee gadi ilaalta. Sirra dhaabbattee gadi si ilaalta. Yes. Ameen. Si rakkisee si dhiphisu, si gowwoomsu humna Waaqayyootiin sirraa garagareera. Ameen. Amen. Amen. Ameen. Hallelujah. Amen. Ameen. Hallelujah. Hey Abba. Amen. Yes. Amen. Yesus. Amen. Waaqni kun hidhaa dudduubatti namoota baay'ee harkisu. Xaxaa baay'ee namoota irra jiru. Dorgommii namoota baay'ee kan laaffisu. Nagaa namoota baay'ee kan nyaatu. Waaqayyo yeroodhuma kana cicciraa jira. Haleluuyaa. Ameen. Ciccirameera jireenya koorraa maqaa Yesuusiin. Hallelujah. Lammaffaan dubbadhee dhaabaa. Haleluuyaa. Lammaffaan Ameen. dubbadhaa. Haleluuyaa Yesuus. Wanta ati laaltee fiiguu qabdu gootota amantii ilaalee fiigi lammaffaa irratti. Ibroota 13 Hallelujah. 7 Lora dasa. irraa Ameen. gootota amantii ilaaleef dorgomi. Kan akka Abrahaam ilaali. Abrahaam akkamitti akka dorgomee galmaan ga'e, akkamitti akka moote ilaali. Haleluuyaa. Ameen. Abrahaam nama qajeelaa, nama amantii qabu ture. Haleluuyaa. Gootota amantii ilaali. Alaali. Akkamitti akka mo'atan. Qorumsa dhabanii hin qabu. Lola dhabanii hin qabu. Ari'atama dhabanii hin qabu. Garuu waan tokko sitti isaan humna Waaqayyoo keessatti milkaa'aniiru. Qorumsa isaan irra ture hundumaa mo'atanii. Abrahaam qoramee ilaali. Ameen. Waan tokko sitti Ameen. waa'ee qorumsaa barsiisan ture. Qoramtee ilaalamuuf malee qorumsa keessatti hafuufii miti. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yes. Wow. Dhugaadha. Ameen. Ameen. Waaqayyo warqii si godhee si baasu malee, gooldi godhee si baasu malee, mi'aawaa si godhee si baasu malee, waan barbaadamaa godhee si baasu malee, qorumsa keessa si hambisuuf Yes. miti. Ameen. Ameen. Nana mana Warri maqaa qorumsa Yesuusiin qabdan dhugaadha. ilaa Ameen. galgal guyyaa kana ergaa qabu. Warri qorumsa keessa jiru gammadaa. Dassi balaa jechuudha. Waan qoramtee miti kan gammadu. Waan qorumsi sitti dhufee miti kan gammadu. Qorumsi sitti dhufuun eebbaaf ta'uusaa amanii gammade. Yes. Ameen. Yes. Ameen. Dhugaadha. Qoramtee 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 keessaa baata. Gaafa qoramtee baatutti gatiin kee guddaa ta'a. Ameen. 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 Akka salphaatti barbaadamtee hin argamtu. Ameen. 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 Yes. Yesus. Haleluuyaa. Gatii guddaa ajandaan keeyyuu jechuudha. Ajandaan keeyyuu guyyaan isaa guyyaadhuma ispeesii illee hin qabu. Jireenya kee irratti ati jireenya gaafa siin jedhu hojii keetiin busy, mul'ata keetiin busy, guddina keetiin busy malee maal akka hojjettu wallaalu, maal akka gootu wallaalu. Waaqayyo qoree qoree keessa si dabarsee ulfina si ga'uuf si qoraa jira. Warri qoramaa jiran gammada. Waaqayyo Ameen. yeroo gabaabatti qorumsi Haleluuyaa. keessaa fuudhama. Ameen. Dhiiga Yesuus Kiristoos. Ameen. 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 Hallelujah. Ameen. Ameen. Elara dala bora bara bara sandara baka. Ameen. Yoosef namni Waaqayyoo obbolaanuma isaatiin gurgurame. Eessatti gurgurame beektaa? Utuu hin beekin Gibxitti gurgurame. Eessatti immoo mana mootitti. Gooftaa Yesuus. Al tokko tokko wanti garaa garaa nama balleessuudhaaf nama miidhuudhaaf dabarsee nama kenna. Waaqayyo immoo achitti hojii namaan hojjeta. Dabarsee Wow. gaafa hojiidhaaf malee akkasumaan miti. Ameen. Haleluuyaa. Yes. Ameen. Yes. Dhugaadha. Gaafa qorumsi dhufu wayiif godha Waaqayyo. Sii galee. Ameen. Darbee na dhiibee Ameen. achiin harka Waaqayyo irraa na ga'ee deebi'e. Jedha. Ameen. Ameen. Kun Ameen. ergaa keessan, kun ergaa nama abbaa ta'eef. Ameen. Ameen. Dhugaa Waaqayyo. Ameen. Ameen. Harka Waaqayyo irraa na ga'ee deebi'e. Amanuu hin dandeenye. Ameen. Yommuun ittiin jedhu narra Ameen. kakuun jira. Yesuus kooti guddaa. Ameen. Yeroo miti. Ameen. Qalqalloo maratee kadhaa dhufuuf jira. Naafoo waan ta'eef jalqabaa dhufu. Ameen. Hirkoo bara baraa naaf ta'e gooftaan. Utuu gurmuun diinaan alaalu nama argite. Gooftaan gidduu isaaniif maaddii naaf qopheesse. Ameen. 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 Yesuus Iyyaayyuu ulfaadhu. iyyaayyuu Ameen. gooftaan gidduu isaaniif maaddii siif qopheesse. Utuma si ilaalanii maaddii guddaan siif qophaa'eera maqaa Yesuus. Ameen. Ameen. Warra si gurguran, warra si ari'atan, warra si lolan, warra sirratti hinaafan gidduutti maaddii guddaan siif qophaa'eera. Ameen. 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 Haleluuyaa. Ameen. Isaan iyyuu deebiftee jedhe isaan iyyuu deebisee Yoosef namni Waaqayyoo furmaata ta'e bara beelaatti bara beelaatti furmaata isaaniif ta'e bara rakkatanitti warra si ari'an warra si lolan waamte kottaa nyaadhaa itti jedhan kottaa fayyadamaa itti jedhan kottaa gammadaa itti jedhan eenyudha immoo namichuma kaleessa gurgure dhufee si barbaada nama kaleessa dabarsa kennee si dhufee si barbaada nama kaleessa dabarsa si lolee dabarsa dhufee si barbaada humna dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos kun immoo sirratti ta'eera galma guyyaa kana. Ameen. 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 Ameen በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። Qoramii darbi qormaata keessa maqaa Yesuus humna Waaqayyooti. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Museen qabeenya biyya Gibxii dide hin dide Yesuus. saba isaa oolche jedha. Ameen. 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 Nama jagna akka Iyyaasuun immoo dubbata. Iyyaasuun immoo jagna. Ameen. Haleluuyaa. Jagna ija abiddaa, jagna ija barbadaa kan hin sodaannedha. Ameen. Ameen. Yes. Yesuus. Isaan kana fakkeenya godhadhuu fiigi. Ameen. Ati jagna ija abiddaati. Ameen. Ani jagna ija abiddaati. Ameen. Namoonni as keessa jirtan Ameen. jagna ija abiddaa ta'a. Sodaatina. Ameen. Ah, sodaatina. Haleluuyaa. Ameen. Humna dhiiga Yesuus sin jabeessa, abidda qulqulluu si jabeessa. Sodaatina. Ameen. Ameen. Itti adeemi. Dorgomi. Fiigi. Ameen. Galma kee geessa. Ameen. In argatta. Waaqayyo gooftaan si gargaara. Ameen. Ila Ameen. lallaba koo kanaan nan xumura. Ameen. Yesuus. Gabaabseen kadhadha. Yeroo qabutti fayyadamuudhaaf. Ameen. Uffanni siif haa ta'u gooftaa Yesuus. Warra dorgommiirra jiran, warra ati gargaaraa jirtu, warra ati waamaa jirtu, warra ati filatte, warra karaa kee irra kaawwatte, warra immoo lolatti baay'atu, warra saggoon isaanii gadi cabe, Ameen. lolamuudhaan, jibbamuudhaan, ari'atamuudhaan, waraansaan, Yesuus. Ameen. isa Abbaa. seexanni jireenya isaaniitti darbate, isa jireenya isaaniitti fe'e, jibba, Ameen. hadhaa'ummaa maqaa Yesuusin namoota kanarraa haxaa'i dorgomanii galma isaanii hagaani. Ameen. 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 Hafuura qulqulluu. Ameen. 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 በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም Ameen. imimmaan namoota kanaa safaramee fuula kee jira. Safara guutee isaaniif haa dhaga'amu. Maqaa Yesuusin isaan irraa haa xaragamu. Ameen. Ameen Ameen. Yesuus. Gadda laphee namaa cabsu, gadda mogolee namaa buusu maqaa Yesuusin namoota kanarraa kaasi. Ameen. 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 Siif homtuun dadhabamu gooftaa Yesuus. Waaqayyo naaf lola jedha. Waaqayyo naaf lola. Waaqayyo naaf lola. Ameen. Itti dabalaa Waaqayyo naaf lola jedha. Waaqayyo naaf lola. Waaqayyo naaf lola. Ameen. Ameen Yesuus kooti guddaa. Waaqayyo naaf dubbata jedha. Waaqayyo naaf dubbata. Waaqayyo naaf dubbata. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen Yesuus. Ameen. Haleluuyaa Abba Abba. Ameen. Sudala bora basse karabada nama jantar darabara bas. Si qabatee eenyutu fudhatee beeka gooftaa. Ameen. Bana sudari balak radia. Si qabatee eenyutu gatamee beeka abbiyyee. Ameen. Ameen. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus namoota iddoo kana jiran isin kadhadha. Wallagga lixaa biiftuu maqaa gooftaa maqaa Yesuus kadhadsiif kadhadheera galgal guyyaa kana. Gurri Ameen. kee waan gaarii haa dhaga'u, ijji kee waan gaarii haa dhaga'u. Hamaa dhukataa mul'ataa sirraa cabseera. Humna dhiiga Yesuusin cabseera. Ameen. Ameen. በኢየሱስ ስም cabseera. Cabeera, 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 cabeera. Ameen. በኢየሱስ ስም cabeera. Ameen. በኢየሱስ ስም cabeera, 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 cabeera. Karaa kee duraa cabeera. Ameen. Maatii kee irraa cabeera. Sirraa cabeera. Obbolaa kee irraa cabeera. Eenyummaa kee irraa cabeera. Ameen. Cabeera, cabeera. Ameen. Inni du'aaf si barbaadu, inni aminaaf si barbaadu. Cabeera galgala guyyaa kana. Cabeera maqaa Yesuus. Cabeera maqaa Yesuus. Ameen. Cabeera maqaa Yesuus. Ameen. Cabeera maqaa Yesuus. Ameen. Waaqayyo mirga namaa kanaa ta'e. Waaqayyo mirga nama kanaa ta'e. Ameen. Waaqayyo harka nama kanaa qabi. Ameen. Dhiiga Yesuusin kan isheen hin beekne dhokataa, kan isheen beektu Ameen. waan isheedhaan lolu maqaa Yesuusin irraa dhahe. Ameen. Ameen. Haadhaama maqaa Yesuus. Ameen. Hafuura qulqulluu. Haleluuyaa. How? Ameen. Thank you Holy Ghost. Ameen. Gooftaa galataan waan nama kana dhaabduu ulfaadhu. Dhimma beet gargaari, siifan gargaari, wallaggaa koo gargaari, giiftii gargaari, taarikuu gargaari. Humna dhiiga gooftaa Yesuusin Waaqayyo mirga keessa isiniif haa ta'u. Ameen. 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 Waaqayyo adda keessan isiniif haa ta'u. Ameen. Ameen. Harka keessan qabee Waaqayyo mirgaan isin haa dhaabu. Ameen. Si godhadheera. Caaba dhokataa mul'ataa isinirraa cabseera maqaa Yesuusiin. Bilisa ba'a, bilisa ba'a. Waan isin qabe irraa bilisa ba'a. Hamaarraa bilisa ba'a.